Hayyee baga nagaa dhuftanii mee gara OMN'tti bilbiltanii eessaa bilbiltanii maaliif bilbiltanii dabareedhaan nu ibsa. Okay, wanni gara OMN bilbilee bakkeen irraa bilbilee kaartuun Suudaan kan magaalaa guddoo kaartuun irraa bilbilaa. Dhimmi gara keessan bilbilee fillee rakkina biyya kana keessa jiruu fi rakkinni biyya kana keessa jiru beekamaadhaa fi ifa galaadha. Tokkoffaa nuti Abashaadhaan jedhu Itoophiyummaa keenya rakkoon guddaan nurra gahaa jira. Keessatti immoo maqaa mootummichaatiin Oromummaadhaan rakkoon guddaan nurra gahaa jira. Kaleessuma maqaa Oromummaatiin namoota hedduutu tumamaa ture. Namoota baay'eetu miidhamaa ture waan ta'eef kanaaf gara keessan bilbilee rakkina magaalaa kana keessattii fi warra dura dabreenis warra dhummatee magaalaa kana qabatenis dhiibbaan hedduun nurra gahaa waan jiruuf kanaaf gara keessan bilbilee jechuudha. Mee namni ittaanu kana nu ibsuu danda'a sababa Oromummaatiin kan miidhamaa jirru kan jedhudha. Maaliif Oromummaan maaliif addatti fo'amee Oromummaan keessan simmii akka miidhamtan godhe? Ayyee jaalle dajane kan daanurraanii fuudhee si dubbisaa jira magaalaa Khartoum Suudaan nuti har'a yeroo ammaa kan namni maqaa Oromootiinis reebamaa jiru sababa Itoophiyummaa ta'ee sababa mootummaan keessan Oromoodha kan jedhamu gosa gaafataniit kan isaa reebamaa jiran ummati keenya reebamaa jiru. Itti dabalee immoo reebichi kun Oromoo irratti kan raawwataa jiru sababa Oromummaati sababa Abiy Ahmed kan isaan maqaa dhahanii itti aansee kan isaanii dubbatanii maqaa Habashaan nurraa nyaatanii gargaarsi hin kennamu gargaarsi nuuf dhufe Suudaaniif dhufe gargaarsi reesiniif hin kennamu jedhanii sababa reebicha caalaa adaba qoonqootii fi adaba karaa mana yaalaa namoota baay'ee kan mana yaalaa irraa fagaachuu hin dandeenye kan qoricha malee jiraachuu hin dandeenye qoricha argachuun illee dadhabsiisee waan ta'eef amma yeroo ammaa kana dhukkubsataa keenya mana qorichaa jiru yoo fuudhanii kan isaan rukutuu barbaadanii garuu amma baraaranii abbaan mana qorichaa deemes amma bahee mana galeeraa garuu yeroo ammaa adda baasanii kan isaan ittiin nu adabaa jiran sababa Itoophiyummaa keessattuu maqaa Oromoo adda baasanii reebuun sababa mootummichaati. Mootummaan sun Oromoodha kan isaan jedhanii akka kanatti ummata dararaa jiru nurraa fudhachuu namarraa fudhachuu adda baafachuun hin jiru ati immoo gosi kee yookaan immoo rakkataa yookaan immoo baqataa biyya keessa jirtu jedhanii adda baafachuun hin jiru eenyu Habashinaan Habashaadha kan isaan ittiin nu dararaa jiran. Itoophiyaa taa'amee keessatti immoo Oromummaa kan irratti ummati keenya baay'ee dararamaa jira. Guyyaa kaleessaas iji keenya argee kan inni ragaa qabannee biraa baane nurga jira. Kan irratti kan inni isinitti jechuu barbaannu kanallee addunyaan mootummaan alaallee nuuf beekuu qaba. Keessatti immoo achi as dhaamsin nuyi isinirraa eeggannu gargaarsa isin nu gootan mootummaa kanallee waan kan akkaataan isin quba qabaatan isinillee nu mari'attanii OMN irratti akka nu dabarbu karaa danda'ameen miidiyaa adda addaa irratti akka nu dabarsitan gargaarsa mootummicharraa mootummaa biyya kana akka waliin nu qabu akka hin taane sabni Oromoo biyyichaa baqatee bahee ammas biyya kanattis maqaa Oromootiin kan reebamaa jiru. Dararaan kun akka nurraa dhaabbatu nurraa hafooyya'u jennee isinitti dhaamsachuudhaaf asitti guyyaarraa wal geenye jenne. Hayyee isin namoota hedduutti wal geessanii daqiiqaa muraasa dura immoo hawaasichi akka wal ga'eedha kan dhaga'e. Mee walumaa galatti maal inni mariin keessan sunuu kan irratti xiyyeeffate akka hawaasaatti sana mee namni ittaanu sana yoo nu ibsi. Rakkoon jiru guddaan hawaasni walgaheetiin sagalee ta'uu hin dandayu. Akkuma kaleessa kanaan dura waggaa lamaan kana keessa dubbataa turre namni kenna walitti qabu rakkoo guddaa ture. Walitti qabu mitis bilbila ittiin haasofnu kana nu haasa'uu hin dandeenye. Dukannee jiraataa turre. Amma immoo har'a hawaasni wal argine akkuma ganam beellama sii qabadheen namoota jiru daddawwaleetiin waan akkanaatu jira jenna wal argine. Waan argine yeroo bakka sanitti neetworkiin baay'ee ulfaataadha. Kanaaf ta'e irra caalaan namni rakkoon keenya nu keessa jiru tokko qarqaarsi warra biyya kanaatti seenee jira. Nu ammoo Habashaa ta'uu kennan lama Oromoo ta'uu kennan qarqaarsa dhabne ijoolleen keenya daa'imni keenya nurratti beela'aa jira. Sabni keenya irra mana keessatti waan bilcheeffatee nyaatu hin qabu obboleessa kiyya. Waggaa lama uummata kana wajjin waggaa lama dararamaa dhufne saamamaa turre gudeedamaa turre wajjin. Qaama miidhamneetiin wajjin as genne.
har'ammoo wayita humni mootummaa naannoo kana tootetti warra mootummaa bichaayyuu osoo hin ta'in warrummaa waliin kana keessa turre as inni qarqaarsi kun isin ilaallatu isin kenninu ka jedhu kennee jirra. Yoo dhugama uummanni keenya baqataa isaanii biyya sanitti baqatee ture akkana ka godhu taati dhugaadha. Waan rakkoo hin qabu harka nu bayatan jenna. Garuu bakka sabni keenya uummata isaanii biyya keenya keessa jiru kabajee ulfeessee waliin nyaatee waliin dhugaa jirutti wayita uummanni isaanii nu beelessu wayita mootummaan isaanii nu beelessu. Kanaaf hawaasni Oromoo biyya alaa jirus biyya keessa jirus waan kana nu beekuu qaba. Oromoon har'as biyya dararamaa jira, alattis dararamaa jira. Du'aa keenya awwaalanneetiin galuu hin dandeenye. Dhukkubsataa keenya mana yaalaa geeffachuu hin dandeenye. Kanaaf hawaasa Oromoo biraan nu gayaa jechuu barbaada. Galatoomne. Yaddo galatoome mee namni tokko kan carraan arganne waan jiru natti fakkaata. Walumaa galatti miidhaan amma ammaatti sinirra ga'e tokko lama sadii jennee kana ibsuu dandeenyu maal inni mee nutti himi? Bareedaa galatooma miidiyaa kanarratti marfuu keessaniif baay'ee tokkoon gammannaa isinillee sagalee uummata Oromoo garaagaraa fuutanii gurra uummataatiin yeroo keessanii baay'ee tokko isin galateeffanna. Akkuma duratti ibsame san irra deemuun barbaanne miidhaan saamichillee tumichillee akkuma jirutti jira. San keessaa waan tokko guyyaa jimaata dabree jedhe tokko boleessi keenya tokko kan waliin nyaannee waliin dhuunnu ka waliin jiru sababa yaala dhabuutiin labseen isaa dabree jechuudha. Oromoodha nama keenya sirna awwaalchisaa san irra wali jechuudha. Akkasuma moollaa sanitti illee daa'imni akkasuma dhibamtee mana yaalaa geessanii mana yaalaa oguu geessan dawaan isii barreeffamee fi kennaaf jennaan dawachi sun majjaana kennama nasaa kennamu jechuudha. Bakka nasaa kennamu san bira ga'ee jennaan uummata Itoophiyaa jedhamu kanaaf laatinaa jedhanii deebitee dhufteen gaafattee waan akkanaa kan raawwatanii jettaniin boossi. Dawaan sun amma guyyaa lama dura amma gara waliyaa jessiira yookiin gara biraa deemtee jirti. Dawaa argachuu hin dandeenye. Sababni akkuma ibsamu kanatti sababa Oromummaatiin keessatti hojjetamaatiin jira. Muummichi ministeeraa waan godhan beeknu baay'ee tokko nutti gadi goraa ulfaataatiin jira. Ammoo wanni jechuun barbaada sirra jedhan dabalataa yeroo lammiif birmattuu akkamitti lammiin ta'in Oromoo ta'in birmattuu dhabdee nutti jaallatanii hawaasa Oromootiin kan jedhu kan biyya alaa jiranis kan biyya keessa jiranis kan qabeenyaniin kan sagalees maanu jaallatanii dhumaa hin jiraanu akka nama tokkootitti yoo dhugaa rabbisii himne nama kafana janaazaa qopheeffatee taa'atiin jiru. Maaliif kun biraa du'aa meeshaa waraanaatiin ajjeefamaa meeshaa adda addaatiin ajjeefamaa kun hin tumamaa osoo tumuma ajjeefamaa guyyaa kalee bakka walgeenatti akka duratti ibsan san namni dabaatabameetuma Oromummaa qofaaf nu bira jiranii sanni yoo viidiyoon dandamisi bira ga'uu danda'a. Kanaaf maanu jaallatanii Oromoo qindaala ilma maatti gaafatummaa qabanillee akka hawaasa kana bira nu dhaabbattan jedhaatii waajjira jiru hundatti bilbila dhaatii rukutaatii kakaasaa nu gammaisaa rakkoo kana keessa nu baasaa jechuu barbaadu dhaamsi kun. Mee egaa sini baqataa yeroo ammaa kana baqataa Oromoo Sudaan jirtanidha. Biyyaas dararaa dheensitanii baatanii biyyatti dhaqxanittis immoo sababa mootummaan kuni nama Oromootu gaggeessa yookiin immoo Prime Ministeriidha waan jedhaniif gamasiis dararaa akka jiran dubbattanii. Mee gama kanaan embaasiin Itoophiyaa Sudaan Kaartuum jiru maal godhaa jira? Waan sin gargaare jira? Sinoo nu gargaaraa jettanii gaafattanii? Embaasiin Itoophiyaa ofiitiifuu baqatee mana ofii duraan waajjira ofii keessatti hojjetamu baqatanii immoo lafa gadaal jedhamutti baqatanii asii jiru. Bilbila isaanii hin qabnu isaan wajjin quunnamtii hin qabnu. Tokko ati osoo isaanitti illee iyyattee isaan isin jedhan ati baqataadha. Dhimma keenya ilaaluu hin dandeenyu isin jedhu. Asii immoo akka baqataa seera qabeessaatti ilaalaa hin jiran baqataa seera qabeessa ta'es kan hin tahinis jara amma dhufee jiru kana birattis ta'ee jara duraa lafa kana qabatanii waraanaan qabatanii jiran biratti jarni hundu tokkumaa jechuudha. Hundumti tokkummaan daddaasii baasanii ilaalaa hin jiru. Inumaa waraqaa eenyummaa kan waraqaa baqattummaadha. Sii kennamee sirraa fuudhanii caccabsanii sirrii caccabsanii sii galchu jechuudha. Karaa embaasii Itoophiyaatti wanni iyyannes hin jiru. Quunnamtii isaanis hin qabnu qabaannullee immoo sababni isaan dhiyeessan kanaan dura konkolaataa erganii jiranii konkolaataa isin erginee jira akkasumaan akka fayyaa akka galtan kan jiru ture suni nuti amannee mootummaa sanitti illee yookaan immoo embaasiitti illee jechuu hin dandeenyu warri baqataa seeraa ta'ee jechuudha. Inni sodaanna waan ta'aniif
achitti isaanitti jechuun dandeenya. Asitti lafa itti hafne kanatti illee akkasuma immoo warri waraqaa baqattummaa hin qabne warri mootummaa sanillee sodaatanii jiru. Amma maqaa mootummaa kanaa uummanni Oromoo keessatti uummanni Oromoo wanni dhumaa jiru. Mootummaan kuni mootummaan keessan mootummaa keessan tolfite. Mootummaa keessan tolfite. Warra waraana duraa hojii. Jechuun waraana mootummaan as keessaa dhahee amma baase sana hojii tahee mootummaa keessan tolfite. Mootummaa keessan tun waraana biyya keessanitti waraana isa jedhu miidhama ajirraa jechuudha. Ajajaan bulchaan biyya keessanii Oromoo kan jedhu miidhama guddaa nurra gahaa jira jechuudha. Yoo dhagaa jiraatan jechuudha. Kanaaf imbaasiin Itoophiyaa ofeefuu bakka hin qabu asin baasuu dheeriti sagaleen isaanii dhagahamaa hin jiru. Maaliif sababa isaanii tumamaa jirraa, sababa isaanii ajjeefamaa jiru, sababa isaanii dawaan dhorkatamaa jiru, sababa isaanii gargaarsi dhorkatamaa jira jechuudha. Kanaaf sochii tokko hin dandeenye. Amma nama akka reef isinitti mana yaalaa keessatti rashanuudhaaf qawween itti nyaachifatame jira. Kalees akkasii akka ta'u jira. Guyyaa takka keessatti namni beekamsu daqiiqaa muraasa keessatti kan dhumatee jira. Kanaaf imbaasiin Itoophiyaa walqunnamtii takka illee hin qabnu, walqunnamtii isaa hojii hin qabnu illee hin turanis hin jiru, ammallee hin jiraatu. Warri imbaasii Itoophiyaa wajjin walqunnamaa turanis citeera walqunnamtiin isaanii jechuudha. Hin jiran ofii kun baqatanii gara biyyaatti galan waan ta'eef kanumas hin jechuu barbaada karaa imbaasii Itoophiyaati. Hayyee warri kaanis itti dabaluu dandeessu karaa imbaasii Itoophiyaa irraa abdii erga hin qabaanne karaa warra UN'ti noo wanti gootan jira. Kan jechuu barbaade dhimma ambaasii Itoophiyaa ilaalee dhimmi kun dhimma ilaaluu qaba. Iyyatii nuyi uummata Oromoo yookaan immoo Itoophiyaa taanee baqataan Oromoo naannoo kana keessa jiru gariin kaanii kan irraa gaafatamu UNHCR yookaan immoo dhimma keessaa mootummaa biyya Sudaanidha. Dhimma baqataa irratti ilaalchisee jechuudha. Jarrootaan kunii fi dhimmi Itoophiyaa irratti nuyi Itoophiyaadhaa fi ambaasii biyya kanatti iyyannu achitti adda adda ta'uu danda'a. Dhimmi kuni biyya kana keessatti kan jiraachuu danda'u bakka lama jiraachuu danda'a. Bakka lama jechuun tokko ID kaardii yookiin kan baqattummaa mirga baqattummaa kan kennameefi biyya kana keessa jiraachuu danda'u. Mootummaa biyya kanaatii fi UNHCR irraa gaafatamuu danda'a. Namoonni biyya kana keessaa immoo iqaamaa yookaan immoo waraqata paasapoortoodhaan waggaa lamatti waggaa tokkotti kan jijjiiranii jiraachuu danda'a jiru. Namoonni as keessaa kan dhalachuu ofirraa hin dandeenye jira. Jarri immoo gara mootummaa ambaasii Itoophiyaa jalatti kan ijaaramanii kaardiin itti kennameefi ture. Jarra kana iyyachuuf jarri kun achitti iyyachuufis jarri hin jiran. Ambaasiin Itoophiyaas naannoo kanas hin jiru. Karaa baqattummaa ilaalchisee kaardiin warri jirartuu UN gaaddisa UNHCR jalatti galmeeffamee warri jirrus yoo inni nu bira hin jiru. Rakkinni keenya guddaan jiru namooti Itoophiyaa taanii baqataa Oromoos ta'an Itoophiyaamtu walumaa galliyyuu gaaddisa kana keessatti kan hafee jiru nama irraa iyyatuutu hin jiru yeroo ammaa. Kan inni irraa hibbachuu barbaadu biyyuma kana keessa mootummaa Sudaan kaartuum Sudaan kana keessatti illee nama qubannoo qabaachisee mootummichi nu baruu qaba. Walitti reebamu maqaa Itoophiyaatiin reebamu maqaa mootummaa aangoorra jiru reebamuun keenya yakka waan ta'eef mootummaa nu baruu qaba. Kanallee mootummaa akkasii qubannoo qabaachisa mootummaa biyya kanaa. Kanaaf kan inni dhaamsa dhaammachuu barbaadnu karaa keessan hin dandeessu ala jirtu karaa mootummaa biyya kanaallee yoo ta'e biyya Sudaan kana keessa kan jirru waa'ee mirga baqattootaas eegamee warri mirgi dhala namaas illee karaa sanas kan baqataa haa ta'u baqataas hin ta'in mirgi isaanii akka eegame gara barbaachisaa ta'etti gara nu fuudhanii yoo baasuu danda'amillee akka isaan nu gargaaran barbaadna malee jireenya danaa keessatti hin dandeenyu jireenyis hin jiru. Namni keenya baay'ee humnaa ol dhukkubsataanis miidhamaa jira. Kan fayyaa jirus reebamee isaaf beelaaf gadabdodhaan rakkachaa jira. Kanaaf mootummaa keessatti mootummaa Sudaan kanatti akkasiin qubannoo qabaachistan isinirraa abdii qabna jennee har'a baay'inaan isin barbaadne. Kanaaf mee warra baqattoota UNHCR ta'es karaa isin qubannoo qabaachisan nu yaala. Mootummaa kanas akka isaan gara warra Itoophiyaa ta'an waraqata ofirraa hin qabne akka isaan gargaaraman gara ambaasii Itoophiyaattis illee warri yaaluu danda'an akka isaan nu yaalan irratti akkasiin nu gargaartaniif isin gaafanna. Meedhuma irratti daqiiqaa tokko waan hin caalletti keessatti ergaa keessattuu hawaasa Oromoo biyya alaatiif qabdan yoo jiraate. Tokkittii kan inni ishee kanarratti si dabalu uummata keenya biyya alaa jiran nu dirmadhaa mirga qabdu haasa'uu dandeessu wal ga'uu dandeessu isin taa'aa nu yaadadhaa jedheen itti dhaammadha. Haasa'uu danda'u nurraa dubbachuu danda'u rakkina keenya dhaamsa kana nu dabarsuu danda'u
rakkina kana keessa walgaanii irratti haasa'uu danda'u kan irratti akka isaan nu gargaaran isaanitti dhaammadha biyya alaa warra jiran dhaamsi koo guddaan biyyoota alaa warri jiran akka isaan nu gargaaran uummata Oromoo kana keessa akka ta'anii gargaarsa nu godhan waan nuti nu qaqqaban iyyuu akka isaan kana booddee ittiin nu qaqqaban dhaamsa dhaammannu karaa keenyaan. Ayya bareeda kana sirratti dabarsuu barbaade kana sindura makiinaan mootummaan uummata asii kanaaf baqataa kanaaf makiinaa biyyarraa ergee fi jira jedhanii sirriidha sun ergamee jira. Ergamee erga jedhee immoo uummanni as keessatti hafeetiin jedhee sababa rakkoo biyya isaa jiruuf dur roorroodhaan waan baafamee jiruuf roorroon sun waan irraa citee hin hafiniif isarrallee saba isaatirrallee waan citee hin hafiniif sababa saniif as keessatti hafeetiin jira. Warroonni tokko olola oofaatiin jiran erginee fi warroonni ambaasii kan dabarsan jiran galuu didanii yaabbatu didanii dinafanii sababa kanaaf asitti hafuu danda'u manni keenya akka ololli sunillee nurraa dhaabbatu sababni hafeef kalee roorroon biyyaa isa baasee orma biyya kana keessa isa galche roorroon achi isa baaseetiin jedhe asitti illee irraa hin hafne koottaa deebi'aa jennaan madaan sun waan hin fayyineef madaan itti dabala uummata keenya. Kanaaf madaasan sirraa'inni sun sirraan malee biyya ofii hin beeku jedhee du'a kana filate ba'uu barbaada malee kallattii sanatti beeku waan hin barbaanneef sabni keenya rakkataa hin jira jechuu barbaadu gabaabinaa. Hayyee yaada bal'aa nuu kennitaniif hedduu galatoomaa. Egaa hawaasni Oromoo biyya alaa jirus akkasumas namoonni dhageettii qaban iddoo adda addaa jiranii waamicha keessan kana rakkoo keessan kana dhaga'anii sini akka hawwaatan birmatan sumaan gama OMN ti waamicha goona. Rabbi sin wajjin haa ta'u jenna. Ayya galatoomaa ayyaanota.